qorra sababatteetiin salaata hin dhiisin. Ergaa kana obboleessa kee kan muslimaa keessattuu namoonni hedduun dargaggeessi hedduu wanti salaata dhiiseef wallahi sababa qorra dhiheenya kanaa tokkoofi. Qorri dhiheenya kana hagamta akka jabaataa ta'e hedduun keessan argitanii jirtanii. Jalqaba rabbiin qorra kana nu haa laaffisu. Qorra kana rabbiin qilleensa bareedatti qilleensa gaariitti rabbiin nu haa deebisu. Cubbuma keenya irraa dhufee rabbi cubbuu keenya nu haa dhiisu jedheetiin eegala. Viidiyoo kana dabarsiifi. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala kallattii garaagaraatiin nama qormaata. Kallattii kanaanillee si ilaalaa jira. Yeroo qorraa haala qorri akkana hammaatu kanaan hagamta akka obsiteetiin diinii kiyya qabattee salaata kiyya irra jiraattee rabbi si qormaataa jira. Qormaata kana keessatti adaraa hin kufini. Eeyyan wallahi hin kufini. Qormaata rabbiin biraa sitti dhufeedha. Qormaata rabbii kana kallattii garaagaraatiin rabbiin jijjiiree sitti fida. Silaalaa jira. Kanaaf qormaata kana kufuu hin qabdu. Wantoota ajirii gurguddaa nama argamsiisan keessaa, wantoota cubbuu namarraa kaasaniitiin gama rabbii nama dhiyeessan keessaa, dalagaalee sadarkaa namaa ol namaa fuudhan keessaa inni tokko maali beektaa? Yeroo qorraa irratti wudu'a akkaataa guutuu ta'een guutaniitiin wadda'atanii ibaadaa kee hojjechuudha, raawwachuudha. Rabbiin kee si ilaalaa jira. Atasbiruun ni obsitanii jedheetiin rabbiin keenya nu ilaalaa jira. Ni obsitamoo wayis qormaata kana kuftaa? Rabbiin kee si arga. Hin kufini. Wallahi qorra guddaan nu afoo jira. Qabrii keessa kophaa kee ciifta. Mee xiinxalli mana kophaa san. Wallahi hantuunni osoo fakkeenya yookaan bofni yookaan aqarba wanti jedhamu qaajibbuun garagaraa wanti nama sodaachisu garagaraa oduu duniyaa kana fiigee kasitti dhufuuti akkam takka taata. Sirri jeelaa dheessitee baay'ee tokko baqatta. Gara baqattu qabda. Qabrii keessattuu mee eessa baqatta? Mee eessa kee deemta? Rabbillaahi aleeka mee eessa dhaqxa wallahi? Yaa rabbii kiyya wallahi. Kanaafi sayyaadadhu. Qabrii sayyaadadhu. Lammaffaa jahannam gandi ibiddaa qorra guddatu achi jira. Rabbiin keenya qilleensa ulfaataa, qorra ulfaataa, ho'a ulfaataa warra as jahannamiitii warra azaabaatii qopheessee jira. Warra san irraa ta'uu barbaaddaa? Hin barbaaddu actually. Kanaafi qorra kana obsiitiin ibaadaa kee jabeeffadhu. Kana sababatteetiin salaatan dhiisin. Indoon maal gochuu qabda? Qorra kana rabbi irra herreegattee akka rabbi sadarkaa kee ol sii fuudhu, akka rabbi imaana kee sii jabeessu, kanaani gama rabbii niyyataatiin ol dhiyaatuu qabda. Rabbi nu haa dhiyeessu, sadarkaa keenya nu haa fuudhu, qorra kanallee nu haa laaffisu, nama jaalatamtoota keessa rabbi nu haa oolchu. Nagaan naaf tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.